Antuurra si dhiibu jiruutti. Lakki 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 hin fedhu hin fedhu jettee diddee jechuudha. Maaliin dide? Eh? Maaliin dide? Waanin siin jiru, waanin siin jiru ni godhatamu godhatummaa. Maaliin godhe? Mee akkuma uummatuma kana akkaan godhe natti himee maaliin godhe? Waanin siin jiru guutuu ni dalaydaa. Ee, natti himi. Eeywa. Amma si keessaa dhuftee jirti haa. Ee, waan natti himi, uummatuma kana akka isaan nan ajjeesne, akka isaan lubbuu tiyya nan baafne natti himi, akkaan godhee ofirraa dhorkuu danda'u. Ammaan waan siin jiru ni godhataami. Haalatti toleeti. Waa hunda godhiifi. Asrii asrii hunda buna danfisiifi. Akka nama isaan sirratti hin beeynetti. Tamaam. Waanuma takka laalate haalummaan kee guututti haa bareedaa ta'u. Garuu maaliif haala bareeffachuu qaba jechuun, haala bareeffachuu maaliif qaba, uummata kana akkam godhu jechuun, maaliif haala bareeffadhu? Haala gizaa Maaliif bareeffate. Buna hunda dhaabee afunaa galaan jiru bara. Sitti himu jira naaf ani dubbatirre. Ayee. Saniifuma waanumaan siin jeessan siifin fida namarraa. Nama qopheessu jira. Siifin irraa fide itti gootaafi buna keessatti itti kannitaaf. Ayee. Isaan lachuutu wanta akkasii godhuu hin danda'an. Takka dhuunfaa ta'eeti jiraata. Waan ati jettu uffata keenaa dhiqaa jettuunis tamam siif dhiqan. Hammaama dhiqaa jettuunis ni dhiqan. Waanuma ati duniyaa tanarra jira, waanuma ati ajajjatu guutuu siif godhan. Si jala bulan guutuun isaanii. Namummaan gurguddaan kun immoo. Eeywa. Akkamitti? Ati bakka waanumaan godhe siin jeessan godhe ree, maaliif cinqamta? Akkamitti godhanii, akkamitti, maaliif san taanii maal jettee na gaafatta? Siifin fide siin jemi bara amma ati gowwummaa kee hin godhe jettee diddaa mire. Nama akkanan godhe jettee didda. Wayin achi si ru'ee keessaa baase siin jenne. Kalaas akkuma isaan si kabajanii isaan. Yoo du'aan sana isaan ajjeese yoo ta'e, yoo du'aan sana isaan ajjeese, yoo hidhaa na geessan booda. Du'aa nama ajjeesuu miti. Laa, mungkin dawaa nama ajjeesuu miti jaamee, yoo nama ajjeese maalitti hin beekaa, yoo na du'an isaan namni lama yoo na du'an jechuun umrii tiyyaa ofirraa bahuu hin danda'u, akkam taare? Du'aa nama ajjeesuu miti. Akkami kan nama ajjeese? Kan nama ajjeesuu jira. Yoo maraata yoo ta'e. Kan nama maraachuu jira. Kan nama qajeelchuu jira. Kan nama jallisuu jira. Amma ati bunaas dhaabee minaamin sun godhuu isaan keessaa diddaa qabdansa. Laa, buna dhaabuun rakkoo hin qabu gisee hunduu. Amma karaa kafiisaan si himafachuu. Maangoodhaan ibidda akka nama taa'ee duraan taa'ee fi dhugaatii jirutti ni dhiyeessita, yeroo isaan alaa galuu dhiyaatan jechuudha. Jala qiqqicaa fi maangoo gubbaan qiqqicaa gizaa isaan dhufanii gatattaan takkaa namaan nuu fidee dhufee hoolaa dhugaatan, takka ammaan tanaan gabbee bitadhee dhufee kottaa dhugaattaanii. Kalaas nu baasta, isaan duraan san dhugunnaan kalaas dalagee jira. Waan takkaas hin taane, takka waan ta'an hin qaban. Walaan maraatanii immoo, walaan ni du'anii immoo, walaan maal ta'anii, laa, guututti waan ati hojjettu guututti tamaam tamaam, maal si goon faayoo, maal feeta siin jaan. Dhageeffadhu maan tanan jechuudha. Arrakkooti hooniif natti himate waan inni siin jee godhi. Hoo natti hin himanne, hooniif hin godhe natti hin himate, mataalee na dhukkubsina. Dhageeffadhu. Du'aan ka qajeelchuu jira, ka gosa hundaa hoo feetee jira. Ka gosa hundaatti feetutti jira. Tamaam. Kana keessaa hoo kana mana kana naa jibbi, mana kana jibbisiisee man irraa sirraa bahanii ati mataa keetiin jiraachuu ni jibbitaa? Ala sirraa taattaan mana fedhan mana biraa kireeffatanii. Kana hoo feetus qophii ni jira. Maallaqa keetiin bitattaa yaaraame. Yeroo hedduu gisee hunda gisee si wajji haasa'u hajji hajji ni beektaa? Maal walitti qabdan siif hajji? Naaf jechi moo? Naaf jechi maal walitti qabna? Maaltu wanti isin jidduu jiru maali? Wanti isin jidduu jiru maali? An jaartii namaatii bari nan beektu. Maal? Jaartii namaa taatoo duba? Dubaree. Duba nuti dawarraa asoo jirta, maaltu hajji fide? Hajji dawaa kana godhaa, yoo hajjiin dawaa kana godhe natti himi. Hajjiin an waluma beekna. Akka jaarsa keetii hin beeka. Dhageeffadhu. Aywa, akkasuma akkasiin. Saniifuu hajji kanaanoo walitti deebitee ati jireenya kee irra siif bareedaadha si jechuu barbaadeeti. Itti isin deebi'u tamam, yoo uummanni na dhiisuu baatan, yoo uummanni gana arrallee waan akkasii sanitti deebi'an, boru dhufee yoon dawaa san barbaade si gaafadha. Tasaniin alaa ka'ee deem. Kalaas ka'ee deem. Ka'ee deem, hajji hojii lakaan akkatti ni hoo anaa akkas taanaan koo dawaa na godhu deem. ለኔ አልነጋም ገና፣ ለኔ አልነጋም ገና፣ በልቤ ላይ ጸጸት። Ammaan tana naa galaan jira waan kanaan godha. Uummanni kun waan kanaaf akkanatti sharri na yaadaa jiranii amma ni ba'a ammoo malee isaaniif barbaadatu. አንዱ ይወድቃል ሌላው ሲነሳ ሰኔ 30 ሰኔ 30 አንዱ ይወድቃል ሌላው ሲነሳ። Amma kanaan kana dhiibe dhugaa rabbi waan nama yaachisudha. Ani bakkaan irra fullee waan ajaa'ibaa jira. Waan ajaa'ibaa itti naqan. Uffata uffadhutti illee waan ajaa'ibaa naqan uummanni kun. Yaani waan godhaa jira moo maali? Ani waan akkanallee hin jaaladhu jechuudha. Garuu waan akkana nageessaa jiran isaan akkuma waan jallisaa jiran uummanni kun. Alhamdulillah. Ni baamu akkam yaadee mucaatii kana yaamee wajjuma jara wayyaa afaan gaafata. የምትወጂኝ ፍቅሬ። Hangaatu kootu kootu haadaa si qabaa koo. ለዓመታት Waan asitti deemtu hojjetu. Xiqqisha mana keessa ciisee ciisee dadhabee kan ofirraa fi gabbaa jee taa'u jira. Asitti deemu. Alma kana xiqqisha deemee dhufa jee. Tamam wajji baanaa yoomeen eegaanis ni baajee fadhee jira. Innaa jechuudha. Waatu namtichi na dhukkubu jirullee dhiyoo tana waan kanaaf akkana na dhukkuba. Kunoo beeku galgala irraa turuu hin danda'u. Maal? Waan keessa jiru hin beeku. Maal taate? Si dhukkuba? Uumama na dhukkubsee hin beeku. Uummanni kunoo caaltuu fi sabboontuu takkaasitti akka jiru dhiyoo tana. Eeyyuu dhiyoo tana dhuftee mana keenyas. Mee uffata kiyya tokko siin garsa ala kaa'an ammaan tana. Waa irra nannaqa. Waan akkaaf. Hin beeku waan irra naqan sana. Uffata Akka isiin waa wayii irra balleessite siin jechuudhaaf. Laa waan takkaa jirti yaani hin argine dhugaa wanti sana. Waa irra naqanii eda gizeen irra waatutu mataa kiyya irratti akkas naqamee jira. Eda uumaatu na hudhana fakkaatte jechuudha. Walumaa galatti ani uummata kana waan isaan godhaa jiranii waan isaan yaadan jechuun waa haati sabboontu sun waa caaltuu waan badaa akka isin hojjetu. Haala sabboontuu mu jiru maaliis? Haala sabboontuu jiru deeggartaa kana hin ta'u. Waayibisiitu waan dhibaan hin taane caaltuu hojjechiisu jira. Wanti akkasiisan jechuun waatu matarra narraphamee akkas matarra narraphanii. Ifis jaameessu yaanka. Ani akkas taatullee beeku halkan taatu kun gizee narra waasumaa narra wal mari'achaa bulan. Gawwaadha kaatee asuma tiraaftaa sis bira wal mari'atanii maal maal yaaddate hangana? Rafeetiin jiraattaan isaan. Eeyyuu haa. Siraa ol kaatee si gawwaadhaan harkataan kaatee sammuu qabu. Maal gowwummaa rafu jiraaftaanii asitti kaanee jirru. Silaati. Silaa sadiran isa akkam taate duuba? Ani useetiin kan waan isaan haasoo jiran kana usee dhageeffadha jeetiin usee jechuudhaan jira. Tamam. Silaa gisaa isaan lachuutu lafa halkanis qabanii kam jette firaa dhorkuu dandeessaa? Laa firaa dhorkuu hin danda'u bartuun illee na sodaachisti yoo lafatti immoo anaa rafu jiru san fa'aa dhufanii haada wayii fa'aa morman na hidhanii tun hundi rakkoodhaaf yaa. Dubarre osoo beektu jalataa jirtaam jaarsa keessanii jaarsa keetii jaarsa osoo qabdu. Amma kan waan durraa'u maal sin jechuu godhani beektaa? Maal naan ta'e? Fala naan himi wantummaan uummata kana godhuu danda'u maali mee naaf himi. Maal isaanii godhanii asii ol khalaas nillee kadhadhe nillee kabajeen asii ol fuudheen deemuun gaa'ii tamam yoo mana kanaa gabbee immoo bakkiin dhaquus hin jiru. Akkuma argitu kana hojii isin qabu ammaan tanaaf jechuudha. Maallaqa sangaan qabullee gurbichi narraa fudhate. Amma mee waan godhu nutti jechuun amma sumaan mari'achuuf bara akka nama takkaatti karam deemuu wayyaa oo uummata kana akkamiin firaa dhorkuu dandeeyaa si gaafachuuf barka si'aaniif immoo. Ani kasiin jedhu tokkoffaa irratti jechuudha kabajiitii. Natti bifala. Siniif waan amma kasiin jedhu asi gowwaa tan harkatan jechuudha. Ani amma duraasi sitti himee namtuurra si dhiibu jiruutti lakki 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 hin fedhu jettee jettee jechuudha. Maaliin dide? Maaliin dide? Waan siin jiru waan inni siin jiru ni godhatamu godhatummaa. Maaliin godhame akkuma uummatuma kana akkaan godhu natti himee maaliin? Waan siin jiru guutuu ni dalayda. Natti hime. Eeywa. Amma si keessaa dhuftee jirti haa. Waan natti hime uummatuma kana akka isaan nan ajjeesne akka isaan lubbuutti hin baafne natti hime akkaan godhee ofirraa dhorkuu danda'u. Ammaan waan isin jiru ni godhataami haalatti toleeti. Waa hunda godhiifi. Asrii hunda buna danfisiifi. Akka nama isaan sirratti hin beeynetti. Tamaam. Waanuma takka laalate haalummaan kee guututti haa bareedaa ta'u. Garuu maaliif haala bareeffachuu qaba jechuun, haala bareeffachuu maaliif qaba? Uummata kana akkam jechuun, maaliif haala bareeffadhu? Haala gizaa Maaliif bareeffate. buna hunda daabee afunaa galaan jiru bara. Sitti ni mujjiranaa kan dubbatirre. Hayyee. Saniifuma waanumaan siin jeessan siifin fida namarraa. Nama qopheessu jira. Siifin irraa fida, itti gootaafi buna keessatti dhaabdee kannitaaf. Hayyee. Isaan lachuutu wanta akkasii godhuu hin danda'an. Takka dhuunfaa ta'eeti jiraata. Waan ati jettu uffata keenaa dhiqaa jettuunis tamam siif dhiqan. Hammaama dhiqaa jettuunis ni dhiqan. Hayyee. Waanuma ati duniyaa tanarra jira, waanuma ati ajajjatu guutuu siif godhan. Si jala bulan guutuun isaanii. Namnummaan gurguddaan kun immoo Eeyyuwaa. akkamitti? Ati bakalaas waanumaan godhe siin jeessan godhe ree, maaliif cinqamta? Akkamitti godhanii, akkamitti, maaliif san taanii maa jettee na gaafatta? Siifin fide siin jemi bara amma ati gowwummaa kee hin godhu jettee diddaa miree. An nama akkanan godhu jettee didda. Wayin ajjeesi ru'ee keessaa baase siin jenne. Kalaas akkuma isaan si kabajanii isaan Yoo dawaan san isaan ajjeese yoo ta'e, yoo dawaan san isaan ajjeese, yoo hidhaa na keessa na booda. Du'aa nama ajjeesuu miti. Laa, mungkin dawaa nama ajjeesuu miti jaamee, yoo nama ajjeese maalitti hin beekaa, yoo na du'an isaan nam lama yoo na du'an jechuu umrii itti jaafuu dhaabaa hin danda'u, akkam taare? Du'aa nama ajjeesuu miti. Akkami kana mana ajjeese? Kan nama ajjeesuu jira. Yoo maraata yoo ta'e. Kan nama maraachuu jira. Kan nama qaceelchuu jira. Kan nama jallisuu jira. Amma ati bunaas dhaabee minaan sin godhuu isaan keessaa diddaa qabdansa. Laa, buna dhaabuun rakkoon qabu gisee wanti Amma karaa kafiifaan sii mafachu. Tamam. Maangoolaan ibidda akka nama taa'ee duraan taa'ee ifi dhugaatii jirutti ni dhiyeessita yeroo isaan alaa galuu dhiyaatan jechuudha. Jala qiqqicaa fi maangoo gubbaan qiqqicaa gizaa isaan dhufanii gatattaan. Takkaa namaan nuu fidee dhufee hoodaa dhugaattaan, takka ammaan tanaan gabbee bitadhee dhufee koottaa dhugaattaani. Kalaas nu baasta. Isaan duraan san dhugunnaan kalas dalagee jira. Wanta akkas hin taane takka waan ta'an hin qaban. Walaan maraatanii immoo, walaan ni du'anii immoo, walaan maal ta'anii, laa, guututti waan ati hojjettu guututti tamaam tamaam, maal sii goona, faayoo maal feeta siin jedhan. Ayyoon maraatan sodaachuu jira bara, yoo kaanii maraatanii ifumaafuu. Kalaas dantaa keeti gaatoo atuu deemu waliin maraadhoo. Dhageeffadhu, maan tanan jechuudha. Arrakkooti hooniif natti himate waan inni siin jee godhi. Hoo natti hin himanne, hooniif hin godhe natti hin himate, mataalee na dhukkubsinan. Dhageeffadhu. Du'aan ka qaceelchuu jira, ka gosa hundaa hoo feetee jira. Ka gosa hundaatti feetutti jira. Tamaam. Kana keessaa hoo kana mana kana naa jibbi, mana kana jibbisiisee man irraa sirraa bahanii ati mataa keetiin jiraachuu ni jibbitaa? Ala sirraa taattaan mana fedhan mana biraa kireeffatanii. Kana hoo feetus qophii ni jira. Maallaqa keetiin bitattaa yaa raame. Way haraami. Aywa. Way bilaash. Halaali. Haraame miti, maallaqa keetiin bitattaa. Maallaqa kiyyaan bitadhee, maallaqa kiyyaan bitachuu dhabee, ani manni kun yoo waa ta'an siitu itti gaafatama. Tamam? Maal itti gaafatama? Yoo waan takka ta'an, yoo maraatan, yoo asitti. Amma dantaa keetiif isin jira malee dantaa kiyyaaf miti. Dantaa kee dirree maal an dhabdan? Hayi, akkam godhatti mucattiin? Jechuun dawaa itti gaafatamummaa. Dawaa maali? Kanii fi akkam feetati? Kaa akkamtu jira islaanni? Akka sitti himu jiraan maraxadhu. Kan nama maraa kaniif sirraa ba'uu feetu moo, kan sii qaceelchuu feeta moo, hundattuu jira. Kan feetaa ati kan mana kana keessatti teessisee siif nama sana hunda walii qaceelchee sii qaceelu moo, kan sirraa bahee namni sun sirraa deemee mataa keetiin jiraattu feetaan siin jedhe. Kan namni sirraa deemee mana kana jiraatu feeta. Obboleetti. Tamam. Akkuma isaan nan ajjeesanii fadhan. Akkuma lubbuu tiyyan nan baafnee fadhan mana kana keessa hangaan jiru. Okay? Akkuma isaan nan xuqnee fadha waan ta'eefu, waan ati itti kana hunda inshaallah nin godha. Itti yaadee maallaqa meeqa jettan, qodaraan 300? 300n san barbaaddadhee guyyaa argadhe si bira dhufa. Tamam, rakkoon qabu. Amma garuu lallaafime osoo hin deemne jechuudha. Yoo waan takka na godhan sitti itti gaafatama. Dawaan san nama maraachee, yoo nama maraache. Maal nama maraa? Gurraacha siif qajeelan. Waan takka illee taanee jennaan Waan takka hin taane. Takka hin taane waan takka hin taane narra dhiistan. Ani faayoo ka jedhu hajiin kun maaliif maal si godheeti hajii kana maa walitti hin deebine. Hajji kana maa walitti hin laawa isaa hojii ani waliigaltee hin qabnu. Saniifuu itti deebi'uu hin barbaadu. Bar inni kun jechuun hajiin kun jechuun nama sammuunillee yaadu nama bas karoora guddaa qabu jechuun inni. Karoora maalii? Siifin hima dhaggeeffadhu. Hajji karoora qaba. Eeywa. Inni jechuudha ka du'aa kana hunda hooniif naa qopheessiteen isaa walitti deebitee isa qabannaan tamaam akka namnummaan takka sin xuyne akka namaaf akka sarraatanyaatti namayyuu siif qaceelee waa hunda siif godhu. Laa habiibati an dawaa tokkooyyuu hin fedhu kalaas. Dawaas hin beeku nam tokko saraatiin akka naatu hin barbaadu. Hajji godhaa dawaa. Hajjiin hin godhu. Hajjiin hin godhu. Haa hajjiin dawaa godhamee? Xayyee isaa hajjiin dawaa beekamee? Bas ni beeka gana bakka irraa dhufu. Bakka irraa dhufu beeka. Aywa. Xayyee hajji walii galtanii kan naan jechu jirtanii? Hajji yoomiin argeen? Xayyee. Leesh hajji keessa fiddamaa asoo kana keessa. Yeroo hedduu gizee hunda gizee si wajji haasoo hajji ni beektaa? Maal wal qabdan siif hajji? Naaf hajji moo? Naaf hajji maal wal qabna? Maaltu wanti isin jidduu jiru maali? Wanti isin jidduu jiru maali? An jaartii namaatii bari nan beektu. Maal Jaartii namaa taatoo duba? Dubaree. Duba nuti dawarraa asoo jirta maaltu hajji fide? Hajji dawaa kana godhaa yoo hajjiin dawaa kana godhe natti. Hajjiin an waluma beekna. Akka jaarsa keetii hin beeka. Dhaggeeffadhu. Aywa. Akkasuma akkasiin. Saniifuu hajji kanaanoo walitti deebitee ati jireenya kee irra siif bareedaadha sin jechuu barbaadeeti. Itti isin deebi'u. Tamam. Yoo uummanni na dhiisuu baatan yoo uummanni gana arrallee waan akkasii sanitti deebi'an boru dhufee yoon dawaa san barbaade si gaafadha. Tasaniin ala kaydeem. Kalaas kaydeem. Kaydeem hajji hojii lakaan akkatti ni hoo anaa akkas taanaan ukkoo dawaa na deemtan jechuudha. Saniif jechuudha akka hajji hojii jirtu sin beeku ani akka hajji hojii marii qabdu sin beeku. Feetan qabaadha feetan dhiisa. Waan ati dawaa jettu kanaas akkatti godhanis hin beeku akkatti bunaa fi jinnii keessa godhanis hin beeku. Yoo maallaqa harkadhee jechuudha gaafa maallaqa harkadhee akkatti godhan dawaa sanis bittee akkatti godhaniis waa hunda sumaatu itti godhee akkasiin agarsiisa. Saniifuu galatoomii nageen naadi. Yalla. Nageetti. Yallaayyee. Rabbi si haa gargaaru. Oo. Namni nama waraabee bara. Tunis amma intalti hajji hojii mara hajji na sodaachistee yooma. Amma sodaachuu eegale dhugaa. Ajaa'ibuma ajaa'iba.